Dadhabbumaa si ciibsa mootuu yaa miyyoo otoo deefa kana maaltu sirra kana yaa dhiiroo. Eh? Eh? Meelaa illee toon isiin jettu. Salaama cholii bareedaa ifadhe amma. Amma bara kwamama kanaatu biyyoo kana garaa jabe. Ummaa teetiin kayyeen gaanii ana. Waa lama hin dhabnu angaa yoo gaa. Rabbumaan maqaa na balleesse beekta dura dhugaa itti godha. Halaas gaa anummaa beekta hanga rabbi na laaffise. Telefoona illee harkaan qabu. Fidadhee illee hin dhufne. Kaabinaan hin gabbee dawwale taakka jee. Kaabinaan dhaqee irratti silkiin kaasu gurbaan. Dalagaan mashquula godhu jiraan si'a. Dalagaan mashquula godhu egaa amma waqtiin sun waqtii malee beekta. Waqtii qaban akkanatti namarra dhawanii miti immoo yeroo sana si jedhaa kaasee oo afur mana fudhachiisti qishu siin jedhama namni. Amma waqtii waqtii qadaati. Sa'a namni dhaabe sa'aatiin immoo hin dhaabbanne sana maantan. Na jedhaan qabu silkii. Amma gaa nama nama waa lamaan beeka amma. Miyyoonis hin qabu ittiin mire isinis deemuu jirti bar. Egaa falli biraan jiru gaa. Amma yoon isiis yoon isiis bira dhiisee deeme takka atiin ni dawajaa kasaaraa biraati yookaan isiin lafa si dhee deema. Ati fiifuu ayyee akkana irraa dubbiin biraa dhalattee ammaas gosa biraatti dhaabbachuu hin dandeenyu jechuudha. Egaa isumoo harka rabbi jirraa bar qabamne amma. Anuma mashaqaa seene gidduutti. Eh? As deebii bilisa irra taa'an. Hiikaa miyyoo an amma beektaa guura kana jiraanu uummanni kun harka holqa isaa qaban na fakkaataa hoo. Bar tanaa miti. Harka holqa isaa qaban sirriitti. Miyyoo bar manaan booda abbaan bari nan baasu jettee bar. Manna biyyattii. Mana bar qulfii isuma harka qabaa hoyi. Biyyattii bar. Eh? Manna biyyattii gal. Ayi. Halaas ka amma ani Asiin akkana jettan haadha maal gaafattare? Ani lafa dhooytee shakkee lafumas dhooytuu shakkeetiin barteefee deebi'e. Egaa yoo hangana na duuba waliin buutan obboleessaa waliin naqee kutee jaa booda ammaas dubbiin na laallata jeetiin fiigaa dhufe. Egaa nama bara waa gadi baaf na laala kaaye. Sanii jechaan amma dafee ol deebi'e jechuun miila irratti ni hin turre. An amma gaa dubbiin takka takka dhiyoo sanaa sanaaf deemti. Amma dura as girgirii meeqa keessa dabarree as geenye amma daadarkaan dandeenyu. Saniin daran ta'u deemtu bara. Amma faa hojii nagaya irraan jira an dalagaa tanaan harka bada. Saniif akka wal mokorree lafaa wal hin dhoyne. Amma takka wal takka wal kuffisuun baay'ee dhiirummaadha. Lama walitti deebi'uun ammoo gaa gowwummaatti hin beeka. Akkasuma. Amma gaa lamatti walitti nacaanu. Saniifuu angaa waan inni siin jedhu yoo rabbi sii laaffise olkaa mataa kaa ifirraa gabbaasi. Bakka bakka dadhabdee si cinaa dhaabbaanii. Hawwanni si gargaaru si cinaa dhaabbachuu bicha. Egaa nama deemu jedhu kamiin akka godhan akka biraa maaltu jira? Ayi guyyoon nageen feetu tun. Dubbii biraatiif deemte amma walumatti isin buuftee daaraa isin godhu deemte malee wanni biraa wanni deemtu hin jiru. Maal deemti bar. Egaa haasonni biraan jiru gaa. Eh? Raadii eegee diigaa mata eegee maalee jajjabsa. Egaa maal goonaree hanga achi bar ayi miyyo adeero adeero nama afura fudhachiisi. Nama afura fudhachiisi. Ati bakka ati deemu qabu bar. Ati immoo bakka takka bakka ana si geessu reetii ana jala achi yoo teessi wayyaa. Amma siif isin ayyaa harka oggoon harka waliin dhaatta mana kana keessatti siiduma aksuun teessee teessee taa'u jirti jetti. Bishaan naan danfiftu jette kalee ammaan tana kun asittiin sa'aa ganama sa'aa eegaa eegaa halkan rafte halkan sa'aa sagal na biraa rafte guyyaa sa'aa jala afaan akka teet namni kun nama akkas danda'u wayi shabaaba. Nagee itti bar namni bilaash hin jiru beekta. Daaraan ni jirti jette daaraa kanallee kaatee naashin hin gootu jette ayyee maali faayidaan yoo dhukkee sana nama wal dhaayitee namatti hin kennin. Yaadero. Egaa nu kun gaasii dha guutu bira kufe maal sin jedhe anarraa ba'ee bichaadha waan biraatti dhufte maleedha. Barsanuu sii godhe. Amma egaa mataan maqaan badurra mataan baduu wayyaa jedhan. Saniifuu atis maqaan si badurra isiidhaan harka wal laatte jedhanii egaa sumaa turre wayyaa na fakkaata. Akkasitti amma si fuudheetiin sin kutaa yookaan ammoo wal wal laaltanii firraa akkasitti abbaan haqaa taa'u kana deemu jechuu barbaadeeti kanumaan qaba kaasuu biraan qabu. Wayi nama irraan dhalanne. Noomii tana takkanaa tana tanyaara additi tana deemee akkam tana. Ayi egaa wanni qof jettee amma gaa haalli kun rakkoodha gaa booda wal dhabdee fida miidhaa dhufa isa jidduu booda namni isaanii wal miidha jedhe dhaabbachuu namaa dalagaa baasuu jedhamte amma dubbii biraa nama gidduutti uumuu. Akkasirra osoo lafti nagaa hogguu namni tokko dhufee wanta akkasii dullaadha hiyyatee fudhachuun beeka. Karaa isii fuudhee deemuu ka'e. Eh? Amma isii fuudhee deemetu haadha mana namaa oguu fuudhee deemee sinni tola isaa. Antu haadha isaa nagara deemaa teessee bikka geessitu qabdu fuudhee deemte. Ati mana isaa kan dhaqu si hojjaa. Ati barachi sii gaariidha osilaayi. Mana fayyammaan kana namni illeen gama gooti dila sanillee ni jirtu rakkoollee ni jiras yaani wanni takka takka wanni egaa wanni ol miidhan namaa ni jirtu jechuu barbaadee egaa. Namni jajjabaadha abbaa qabee lafaa wallee ofirraa wal dhorkeetu nagaa hin jiraatu. Eh? Amma gaa egaa yoo booda rakkoon si gidduu dhuftee duuba. Egaa yoo wal miitan hoo hogguu wal miitan booda akkami rakkoo akkamiin laafatu waan kana. Si tola. Maaliif wal miidhan jechuun taa'u jira situ jira. Kalaas amma gaa bar beeyta dubbii fuuleen gabaabduu bareedduudhaa jira. Saniifuu rabbiin gaa beeyta waa lama nama dhorkatu ija gubbaa si kannees ta keessaa si kannuu qaba jee yaada. Akka waliin tarkaanfannu. Egaa beekii malee si haa beeksisuu yoo san gartee riskii karaa si dhufte. Akkasiiti ammaan tana wanni jechuu barbaades keessatti illee egaa. Egaa waan takka hin qaanne afaanii baafadhee si dubbadhutti eeguun hin qabdu ofirraa achi ilaali waan takka takkaatiis. Waa garii egaa abbaa ofirraa dhabaame sachi. Chaa jenarreen gara sosootii hin kaayi. Akkasitti tarkaanfannaa kan bittaree Kanatti deemu qabu jira. Yaa gara bumaatu hidhaa tana si kaayee haalaas gaa isuma ofirraa fuudhee deema gaammaas isii tanaas yoo nasi dhabe dubbii biraati daadarkaa meeqarraan bee baranaasi daadarkaa uleetii fi daadarkaa qaamaa hundaanii waliin ceekuun nu seentee gaammaan tana gaafura fudhannee hojii jirra amma dalagaa tana darbaa osoo deemtaati halaas ati mana taa'i akka inni itti si dhufee gaa si bira taa'u laalla ana amma kayeetiin isii fuudhee deema. Akkasuma ijaa miree adeeroo seenaa Seena ummaa teetiin kayyeen ganii ana. Waa lama hin dhabnu angaa yoo gaa rabbumaan maqaa na balleesse beekta duraan maqaan kiyya badaadha. Badaa naan jedhu maqaadha. Rabbiin na balleesse keetiin gaa isuma fuudhee deema gaa isii fuudhee kutee ayyani. Horiin galtuu deemuun jechuudha. Acha ifa rabbii ana musiibuma fidee mana si kaa'e haa gurbaan. Amma akkam jedhe akkam mala. Akkam an deemu deema. Ee beektaa waa malli nu dhibee jee abbaa guddaa amma malli nu dhibee kun rakkoodha. Halaas gaa amma uummanni fuudhee deema gaa. Siifin kun eessa wal bartan jalqaba? Warra biyyaati. Warra biyyaati. Matbaqa nyaata hojii gootanii jirtanii? Eh? Laa abdii rabbii gaa kan inni jedhaanii nyaata gootan. Waan akka raashinaatiif kanas gaa namni gaa magaalaa bitaa fi sanatti ooyiruu farra facaasanii jirtu suuqa waliin dheetanii jirtanii. Eh? Si gadi hin baafne? Suuqa kuduraatu hojii dheete moo akkam akkami? Maaltu maaliin akkana gara handura si ciniine duuba farcaa jettee asitti. Eh? Maal taate? Maaltu si qabe qoy? Beekta amma yoo isin jedhan deemu jettees isin naaf obboleetti kumaa reefu siin jee haadha manaa jira. Shakiin gaa wanni jiru hin jiru jechuu barbaadeeti. Tarii gaa egaa kanumatti haa isin jala deemaaf yoo yaada dhalaa kanaas hin beekani wanni irraa jee gaa. Niin deemna qofaa osoo hin ta'in. Eh? Akkasi gaa amma eh maaloo sirraa qaba si fide moo inni akkam isa? Eh amma maallaqa sirraa qaba jechuun inni. Ah waan bareedaadha akkas taanaan. Sibinni waa amma dura haa wanni waliin qabdanii jiru. Dura haasawaa kun kun kaa amma taa'e mamaa sirraa fudhatanii. Amma dura takka wajjin haasa'e. Hojii haasawaa jechuudha. Dadhabbumaa si ciibsa mootuu yaa miyyoo otoo deefa kana maaltu sirra kana yaa jiru. Eh? Dadhabuma qaama keetii kan lafaa siree waliin uffata kana sanumaa fidi waan biraati. Sanuma isii waan biraa fudhate malee. Ah. Atis duuba ammaan tana dadhabbii qaamaan na jira daadarkaan na jira jettu duuba. Jeen hin jiru. Eh? Jeen hin jiru. Egaa sila akkasitti irra bareedaa bara. An daadarkaa qaamaan na jira deeggartaan ol dhufe. Dadhabbiin qabaan adees yanti kan irraa beelan irratti. Eh, dadhabbiin na jira egaa amma diras illee wanni isaaf jee si si wanna godhuu danda'u jiru. Eh, keessa deebi'ee ani dhagaa muraati anis lakkuma inni naa feetu takkumaan jettu duuba. Numaa wayya. Itti himeetiin Eh. Amma isin immoo walii galuu dha beekamu. Kanaas isii amma haadha manaatiin bira gaffida. Ati manaan sorguu isaa kan jettee isii haati manaa biraa teessu bareettee. Isii amma haadha manaatiin bira gaffida. Ati manaan sorguu isaa jee. Amma amma isaa mana kanaa kana zeeroo deebisi. Akkas wayya yoo akkas ta'e malee amma siin ta'u ati bara silaa amma jechuun sii gaariidha wayya. Silaa amma gubbaa sanii sii bareeda maaliif jennaan Garbi ijoollee jette malee waan barattu qabdu. Waan jira, maal- Isaa jiru sun gartu. Numaan argaa bara. Amma achi adii qallee ni jirti amma kunoo gubbaa tanaa gabbuunaa wanni goota ni jirtu. Guyyaa adii qallee gabba baatee firaaraa goota nama wanta ati keessa ijjeete. Hajii kana taarabaa takkaa jira takka nama ijoolleen keessa hojjetu guyyaadhaaf lafa babbareedu suuraallee ta'uu ni kaasa keessatti yoo feesi barbaachisee fi ijee bakka dhalaadhaa hajii kana dhalaa jira. Eh? Meelaa illee toon isiin jettu. Sila amma cholii bareedaa fedhisi amma. Amma bara kwamama kanaatu biyyoo kana garaa jabeesse. Amma bara isinis as gadi baasanii ati amma silattuu waan taane nan deessuu kaayi. Sila amma achi gabbuute fa'aa achi deette fa'aa haalaan si gaarii. Amma akkiin Amma beektaa isaas eege eege dadhabe. Haasawaa haasawaan haasawaa afaan nama goge jee. Iddumaanuu dubbootee isin tana. Maaliif yoo hojii taate ni yoo gad wajii ta'e jeetiin gaafa jira beektaa. Waan lagootti jirtu ati immoo si xiqqoo taa'e anis xiqqoo taa'etti naanee sanis ilaalee yoo inni dhufe isaa todda isin baasaa'u. Anis waan takka takka wanni itti himu ni jira. Akkasitti ati amma jechuudha haa wanni fuudhee siin deemu hin jiru jechuudha. Yoon amma maquma balleessuudhaaf si fuudhe malee amma takka itti si fuudhee siin deemus hin jirtu. Ati isaan amma mucaan kunis xiqqaadha. Amma qilleensa kana gabboofis siif gaarii miti. Akkanatti si teessifnee siyaasaan barbaachisuu bar. Rabbumaa qaba irbii sirra dhaabee. Siifuu gaarii miti kanatti. Dhugaadha. Ee sadarkaa tanaaf hin toltu immoo. Maal goona gaa gubbaa kan dhabde gaa taa'ii jan duraanuu aamin jettee dhuma fudhachuu qaba. Amma akkasitti ati immoo obsimee isaas ilaaleeti. Hangana caalaa waan namee guutuun hin tolu waa'ee dalagaattis ni deema beektaa dumaanuu. Jarjarumaan inni dhufe jalqabaas anis amma nama karaa jiru dalagaa takka galgalaa takkaan deema. Waan aan mijaa'u isa hanga tokko miilarra ilaaleeti. Yoon arge arge yoon dhabe dhabee kalaas mee amma ni ta'a. Amma kaa wanni nu jala deemu wanni wanni jala deemtu hin jirtu maati. Ammoo. Eh amma ta'a. Ani meet akkamitti taa'e naan jedhe. Amma akkasitti amma ani miyyoodhaas fuudhee deemuudhaafis rakkoodha harkatti laachuufis rakkoodha hanga namni gorsus gorse waan namni itti himus itti hime naaf dhaga'uu didde amma as fuudhee deemuun maqaa balleessu malee faayidaan jirus hin jiru yoo deemisa ta'es isiin taa'uu isaa isiin taa'uu isarraa mirkaneeffannee isiin haa teessu ati keessatti gaa akkuma namni deemu deemta malee akkanatti mana jala kaateen deemtu ati amma taa'ee an amma an amma isaan hojiittis naggeesse niin turee ummaan tanaafu. Kalaas amma rakkina keessan argee waan hin jiru. Innis waan kana karaa isa karaa jirti jee akka nuu murteessu. Karaa jiraatteef jiraachuu dhabuu isarra isaatu dabaa isaa ta'a nagaan. Jettee Eh,